tole haya gaanis maqaan koo Yoibi Ahmad Hamid yookaan muuxeeffamaa madda dhaamsaati uumee dagaa irraahi dura irratti qopheessitoota dhaggeeffatoota miidiyaa keenyaa hundaan akkasumas xiqqaa guddaa fi dhiiraa dubartoota biyya keenya Oromiyaa hundaan akkasumas hordoftoota amantii Islaamaa kan wal beeynuu fi kan wal hin beeyne hundaan rabbiin keenya gaariin tolaan negaya fayyaadhaa fi tola yookaan qananii isaa hedduu kan hangana jaamee herregamee hin danda'amne nu milkeessee nuuf haa dhiisu akkam nagayumaa fayyumaa jechaadha akkasumas yookaan jechoota nagaya wal gaggaaffiidha kan warri jannata keessatti waliin jaan akkasumas kan warri duniyaa irra jiran yoo waliin jaan sawaaba yookaan galata hedduu rabbiirraa itti argatan kan sababa jechoota kana waliin jechuudhaatiin hawaasni wal jaalatan assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kana booda hundumaafuu seenaa keenya buburreedha adii gurraacha diimaa birreessaa fi magariisa garuu ammoo gurraachatu irra hedduudha. Kanaafuu seenaa keessatti mul'anni gatiin itti kafalamee itti hin bahin hin jiru waan ta'eef beekaati irra kunne malee seenaan hiyyeessa hin qabu. Kanaafuu seenaa dhiifnee seenaa haa hojjennu jechaadha. Lubbuudhaatu dabree hafee tura malee maqaadhaa fi seenaan dabree hin hafu inuma jiraataniiti turanii. Kanaafuu maqaadhaa fi seenaa keenya leellisnee dhalootaaf dabarsinee tursiisuudhaaf maqaa jalqaba itti waamamanii fi wantoota sooratanii uffatanii fi kan kana fakkaataa qofaaf osoo hin taane obsaa fi abdii qabaachaadha barannee hojii fi jechoota irraa wantoota gaggaarii kan rabbiin jaalatu kan duraa fi boodatti nuufi hawaasa keenya fayyadu filannee qabaachuu fi maqaa gaggaarii seenaa qabu yookaan ta'u kan ittiin yaadatamnu dhalootaaf dabarsinee dabruu qabna.